Qarshini binna meeshaan jira qoraalli. Ayyaana waggaa maaltu si iyyisiisa qoraalli. Maafani ni qoraalli. Jireenya ndee iyyisiisa qoraalli. Obbo Bulchaa, dhuftanii akkam jiru nagaa keessanii adaraawwan qabda faana dirgatee maalum godhe maalum godhe adda dirgatee aanumti sagalee koo kiloolee kanaan saba koof lammii koof sirba tokkitti sirbinaanii kunis nama hinaafsise sirba kootti gufuutaati sirba maali dhugaa qabdu eessaan nageessu hojii adda dirgatee dhakaa gufuu na jala keessi sabni kun naggeeffatu sirba kun naggeeffatu akkam godhan akkam ture sirbichi illee akkas ture ayya ayizoo jechuudha ayya jabbiin mbaa jette maaliif jette sareen hau jette maaliif jette lukkuun kokkoluu jette maaliif jette keessumaa lukkuun maaliif jette ayii jedhe alaa obbo Bulchaa ko adda dagatiin na gubde na cincessite laa kaleessa ofiin karaa natti cufte har'a anatu karaadha siif naan jette anatu si bobbaasa anatu si galchaa naan jette yoo ana malee boolla buuta boolla galtaa naan jette obbo Bulchaa amma eessan jira moo boolla nama keessa jiru kanaan ala boolli biraan jira laa erga isheen deebi'eera jettee bultii keenya wajjin haareffannee as obbo Bulchaa qajeelfama isheen anaaf jireenya koo gidduutti baastu qe'ee kana keessa naanna'anii qoraaliyoo jechuun miti sichi ofii kooti qoraaliyoo ta'e qe'ee kana keessa na barbaaduun keessa waan hin oolledha obbo Bulchaa silaa bultii koo gaa'ela koo jireenya koo irraa na kaasuuf hidhata isheen warra ollaa keenya kaabaaf kibba kanatti hidhattu ganamaa galgala meessituu koo urgeessituu koo zayitiif sukkaara koo qe'ee kana keessaa fixuurra darbee keessummaa gola kootti na dhaalchiseera sanuu keessummaa bulee galuu hin beekne obbo Bulchaa hojiin adda dagatee hojii seexanii hojiitti hin jiru silaa waa'een koo isheen dinku waa tokko isheen dinku waa'een koo akkuma tasaammoo keetu nama kee diddibadhe ofuma jabeessuuf diddibadheetuun kee hospiidhaa maaf kaate maaliif daara baata maaf hin jinuunfattu maaf ija banattaanaan jetti tole jedhee ishee dhaga'uudhaaf amma immoo ija koo jinuunfadhee osoon karaa deemu dhagaan qaatan jira dhufee kottee na fottoksa ammas jinuunfadhee waan hin jiruuf waan irra isheetti fakkaate eeyyama eenyuutiin jinuunfattee raftaa osoo hin ciisin jedhiin xaxattee immoo ciistaa yoo fedha koo raftee yoon jibbeen dammaqxaa na dhageessaa yoon beelawteessee yoon quufe immoo nyaattaa asii achi keessa dhiisi ergama koo dhattaanaan jette tole jedhee ammas ergama ishee fudhee yeroon karaa ga'u ofiin na ergitee ofiin na danqitee karaa immoo na dhaabdee ilaa ulaa dacheef samii ulaa ganatu baasaa kaayyoo uumaa kanaa sanatu bobbaasaa tiifuudhaaf rooba isaa aduuf duumessa isaa guyyaaf halkan qoodeen dabaree gadu baasaa na dhageessaa gaara dirreen godhaa bowwaammoo nan kaasaa utubaa mana kee gola kees nan beekaa biqilaa maasaa keef anasiif akeekaa naan jette kana achi aarsaa waaqaaf malu dura naaf dhiyeessaa ixaanaaf shittoodhaan teessoo koo urgeessaa addaan lafa dhaa guddummaa koo labsaa ganamaaf galgala fuula koo qoma'aa ekeraa koo faarsaa siidaa koo haaromsaa icciitii koo dhoksaa muudaa koo dhoksaa icciitii koo kaamsaa naan jette tole jedhee akka isheen jette gochuuf yeroon jedhu hawwii fedhii ishee yeroo daangaa darbu ga'ee gaammaa jaamti malee saree janni qani jedheen itti tufe alaa obbo Bulchaa adda dagateeni ija babaasuu irra darbitee gaanfa biqishite gaanfa biqishute isheetiin cal jennaan qarrifaa tarreessite eegee biqishite yuusaa yuuste waraabamtee dhufte obbo Bulchaa adda dagateeni edaa ani qulqulloofteen see irra keessa diddibattee cucculuqqisuun ala keessi ishee akkuma durii xuriidhaa
kunooti obbo Bulchaa kosii isheen qe'ee kana faalteen ammoo naa kun hanqee kana qulqulleessuuf utuu hin jooroo maqaan balleessu. Kanaaf idaanis qe'ee kana keessa jooree qoraalli meeshaa caccabaa kophee bososaa qomee ciccittuu kofa suphamaa waan teeroo fixe wanta gatamaa qarshiin ni binna meeshaan jijjiirra qoraalli gaafa hin jedhu obbo yaadataan kee amma karaatti natti dhufanii ofochuu. Kosiin qe'ee kana balleessaa jiru sati jettu kana miti naan jedhan. Iinee yoon jedhu kosiin qe'ee kana balleessaa jiru. Ilaalcha badaa yaada bososaa ana kabajaa ana moosisaa ana si beeka ana si malaa yoo ana malee buteen si qalaa ati naadaa kee an si liqimsaa isa jedhudhaan naan jedhan. Eegaa obbo Bulchaa koo kosiin qe'ee kanaa dhugumayyuu akkana ta'uu mala. Kana ammoo qofaa koo qe'ee kana keessa deeme qoraalli yootiin hin diigu meesinis na tumsa obbo Bulchaa koo qoraalli. Dargaggoo Haftee Baqqalaa baay'ee galateeffanna.